Baandota faayidaa biyyaalessaaf gufuu ta'an ittisuu fi hojii mootummaan hojjetaa jiru irratti miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa yaadaa fi gaaffii qaban dhiyeessaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed deebii isaaniin sirna hundeeffamaa bulchiinsa ammayyaa Itoophiyaa irraa eegaluun amalli baandaa biyyattii keessatti mul'ataa jiru fedhii fi faayidaa biyyaalessaa dabarsuun aarsaa hin mallee lammiilee kan kaffalchiise guddina biyyattiif danqaa ta'uu himaniiru. በብዙ ሀገራት የፖለቲካ አቋም ልዩነት መኖሩ እንዳለ ሆኖ biyyoota hedduu gidduutti garaagarummaan ejjennoo siyaasaa jiraatanis lammiileen paartileen siyaasaa hayyoonni kutaaleen hawaasaa hundi faayidaa biyyaalessaa irratti waliin galu. Warreen biyya bulchan jijjiiramanis faayidaan biyyaalessaa sona hin jijjiiramnedha. Carroomuu dhabuu keenyaan biyya keenyatti aangoo fi garee waliin wal qabsiisuun faayidaa biyyaalessaa miidhuu kan danda'an ni mul'atu. Dhimma kana irratti garee fi dhuunfaan faayidaa biyyaalessaa irratti miidhaa geessisuuf kan hojjetan hojii nama qaanessuu fi gaddisiisan ni dhaga'ama. Kabajamoo ministeera muummee miidhaa guddaa kan geessisu kana bu'uura irraa furuuf faayidaa biyyaalessaa keenya adda baasuun tokkummaan akka hojjennuuf gama mootummaan maaltu hojjetamaa jira? በሞደርን የኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ በየዘመናት ከኛ ጋር የተጓዘው ደግሞ የባንዳነት አመል ነው። Seenaa hundeeffama Itoophiyaa ammayyaa'as waggoottan 100 dura irraa eegalee kan nu dhiisuu dide amala baandaa yookaan gantummaati. Lola Aduwaa irrattis ta'e waraana gaggeessaa turree fi kanneen biroo irratti amalli baandaa mul'ataa jira. Baandonni baay'ee biyyattiif qormaata ta'an biyyattii balleessuu hin dandeenye. Inni biraan ammoo diinonni keenya baraa baratti sodaa itti fufiinsa qabu qabaachuu isaaniiti. Itoophiyaan yoo guddatte yoo badhaate biyyi gootota hedduu qabdu kun yoo ol jette rakkoo isaanii qaba waan ta'eef osoo ol hin ka'in achitti hambisna jedhaa turan. Ammas hin dhaabbanne. Diinonni sodaa waan qabaniif baandota qacaratu jechuudha. Baandaa qacarame waliin humnaan rakkoo furuuf aadaa jiru waliin guddina biyyattii duubatti deebisaa hariiroo lammiilee akka hin cimne taasisaa as ga'eera. Gantootas ta'e kanneen gantootaaf maallaqa deeggaran kufaatii biyyattiif hojjetanis humni kamiyyuu Itoophiyaa duubatti kan deebisuu akka hin jirre simaniiru. ሀገር ውስጥ ያለው ባንዳ የቤቱን ምሰሶና የቤቱን የቀለም አይነት መለየት ከመቸገር ይመጣል። Baandaan biyya keessa jiru dhaabaa manaa fi halluu manaa adda baasuu dhabuurraa kan dhufudha. Halluun manaa akka ilaalcha tokko keenyaatti diimaa, adii yookaan ammoo keelloo ta'uu danda'a. Kanarrattis walfalmuu dandeenya. Garuu dhaabaa mana kanaarratti ejjennoo waloon qabnu taanaan dhaaba jigsinee dhimma halluu irratti kan walfalminu yoo ta'e duwwaa hafuu ta'a jechuudha. Jiraachuu fi faayidaa biyyaalessaa irratti walfalmuu hin qabnu. Itoophiyaan haa kuftu kan jedhan eessa jiraachuu danda'u? Namni yookaan paartileen akka jijjiiraman gaafachuu fi jiraachuu Itoophiyaa gaaffii keessa galchuun akka rasaasa ofitti dhukaasuutti ilaalama. Humni Itoophiyaa miidhuuf socho'aa jiran ni jiru. Maallaqaanis baandota kan tumsanis ni jiru. Amanaa humni kamiyyuu Itoophiyaa danda'u hin jiru. ኢትዮጵያን መጉዳት የሚፈልጉ ኃይሎች አሉ። ገንዘብ ፋይናንስ ያደርጋሉ። እመኑኝ ግን ኢትዮጵያን አይችሏትም። አልፈናል ከሱ። Biyyi fedhii dhuunfaa ol ta'us seenaa gootota Itoophiyaa kaleessaa miidhaan osoo isaan irra ga'u biyya isaanii diina irraa ittisuu fi aarsaa kaffalan irraa barachuun akka qaban simaniiru. መማር ለሚፈልግ ሰው ታሪካችን ጥሩ አስተማሪ ነው። Barachuu kan barbaadu seenaa gootota darbanii biyyattiin qabdurraa barnoota irraa argachuu danda'a. Abboonni keenya qormaata hedduu qoramaniiru. Qormaata keessa taa'uunis galaa kan nu ta'u nuuf dhiisanii darbaniiru. Akka fakkeenyaatti Dajjaasmaach Baalchaa Abbaa Nabsoo fudhachuu dandeenya. Baalchaa Abbaa Nabsoon bara mooticha Minilik maqaa guddaa kan qabu goota turan. Injifannoo lola Aduwaa irratti injifannoo olaanaa kan geggeessan gaggeessaa waraanaa cimaa turan. Mootii Hayilasillaasee aangoo qaban waliin walii hin galle ture. Aangoorraa kaafamuu hanga mana sirreessaatti darbatamuu ga'anii turan. Waraana Xaaliyaaniin lammaffaa yeroo dhuftu akka isaan tumsituuf gaafatanis ani mootii malee Itoophiyaa waliin miti lolli koo jedhanii biyyattii diina irraa ittisuuf si'a lammaffaaf adda waraanaa deemuun kan boqotan. Maqaa isaanis baraa baratti waamamaa jira. Kanarraa barachuun murteessaadha. Gaaffii dhimma sochii Eertiraa naannoo daangaa biyyattiitti taasisaa jiru maal fakkaata jedhuufis miseensonni mana maree bakka bu'oota uummatarraa ka'aniifis ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed deebii kennaniin walabdeen Itoophiyaa fi Eertiraa gaaffii ulaa galaanaa biyyattiin ifatti gaafachuun duraa jiraachuun kunis karaa nagaan akka furamuuf yaalamaa turuu himaniiru. የኢትዮጵያን ፍትሃዊ የወደብ ጥያቄ Gaafiin ulaa galaanaa gaafii akka qabeessa ta'us hawaasni idil addunyaa beekamtii kennaa nutumsaa jiru. Gama biraatiin ammoo haqummaa Itoophiyaa kan danqan waliin waliigalteewwan ta'aa akka jiru ni dhaga'ama. Keessumaa ammoo mootummaan Eertiraa finxaaleeyyii nageenya biyyattii booressan deeggaraa jirtu kana irratti mootummaan akkamiin ilaalaa jira? አንዳንድ ሰዎች በኢትዮጵያና በኤርትራ መካከል
ችግር የተፈጠረው የኢትዮጵያ መንግስት የቀይ ባህር ጥያቄ ስላነሳ ነው ብለው ይላሉ፣ ያስባሉ፣ ይተነትናሉ። ግን አይደለም። namoonni tokko waldhabdeen Itoophiyaa fi Eertiraa kan uumame Itoophiyaan gaaffii ulaa galaanaa erga gaafatteen booda jechuun kan dubbatanii fi xiinxalan ni jiru. Garuu miti dhimmi waldhabdee jiru maal akka ta'e hundi keessan ni beektu. Waldhabdeen hin barbaachisu jennee yaalaa turre, kadhachaas turre. Waraanni Tigraayitti yeroo eegale waraana marsaa tokkoffaan Shiree irraa yeroo gallakkisnu waraanni Eertiraa boodarraan Shiree galuun manaa fi gamoowwan diiganii waldhabdeen eegalame. Yeroo nuyi Aksuum gallees Aksuum galuun dargaggoota iddoo tokkotti fixaniiru. Boodas Aduwaatti warshaalee diigaa saamaa turan. Lola gama hundaan hin gaggeessinu jennee callisne. Yeroo waliigalteen Piriitooriyaa mallatteeffamu TPLF osoo hin badin akkamiin mallattoon taasifama jechuun waldhabdee olaanaarra kan ga'e. Kanneen waliin humni TPLF Itoophiyaa balleessuuf amma hojjetaa kan jiru.